بسم الله والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaa fi rahmanni Rabbii bikka isin jirtan hundatti isin irratti haa jiraatu isin jecha, insha Allah har'aan tana hadiisa gabaabaa tokkoo fi seenaa takka tan hadiisa kanaa wajjin wal qabattu irraa wal yaadachiifna. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jee? Man taraka lillaahi shay'an awwadahu Allaahu khayran minhu. Namni Rabbii jecha waan takka hoggaa dhiise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan san caaltu bikka buusaafii jee. Namni tokko bokka hojii keessatti, bikka waa hojjetu keessatti, wanni shari'aan waan shari'aa faallisu, waan Rabbiin hin jaalanne, wanni shari'atti jibbamaadhaa jira taanaan, sababa sanii yoo inni hojii san dhiise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hojii sanirra caaltu bikka buusaaf jechuu. Hojii qofan fakkeenya fudhadhe malee waan biraatillee yoo ilaalle, namni Rabbi jecha waan haraam takka, waan jibbamtuu takka, waan fokkottuu Rabbiin hin jaalanne takka Rabbi jecha dhiise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tan san caaltu bakka buusaafii jee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Seenaa takka, seenaa zamana durii keessa taate, seenaa ajaa'ibaadha, tan hiikkaan hadiisa kanaatilleen hoggaa san laalle, seenicha kana laalle, sirritti irraa nu hubannu, sirritti nuuf galtu, seenaa san irraa wal yaadachiifna. Seenaan sun eenyu jennaan, Mubaarak jaanii namni tokko ture jechuudha. Namichi kuni, namichi yookaan gurbaanu, gurbaa Mubaarak jaaniin kun abbaa qabeenyaa tokko bira qaaxaramee achitti hojjetaa isaa tahee hojjetaafii ture jechuudha. Abbaan qabeenyaa kun qabeenyi isaa hedduu qaba. Qabeenya isaa kan qabu kana keessaa hojjettoota garaagaraa qaba. Hojjettoota kana immoo qabeenya isaa kana, hojii isaa kana irra hire jechuudha. Mubaarak kan jennuun kan arraan tana seenaa isaa laalu deemu kana immoo isa fuudheeti ooyiruu isaadha akka ooyiruu isaadha isaaf eegu godhe jechuu qaalichi kun. Hoggaa kana gaa Mubaarak kun waggaa dheeraadhaaf ooyiruu namicha kanaa eegaa ture jechuu. Ooyiruu namicha kanaa tolchee, waan tolfamuu qabu hunda tolchee, qoqqotee, maal godhee, babbareechee, beelada biraatii fi bineensota garaagaraa kan silaa balleessan, hattuu fi waan garaagaraa kan midhaan kana balleessuu danda'an, kan ooyiruu tana balleessuu danda'an hunda irraa dhorgaa ture jechuudha. Eega waggaa dheeraa haala kanaan ture, abbichi qabeenyaa sun gaa dhufe jechuudha ooyiruu isaa tana laaluuf. Hoggaa dhufu maal jee Mubaarak kanaan? Mee deemiiti jeen, cinaba bareedaa isaa mi'aawaa deeminaa fidii koo jeen. Hoggaa kana Mubaarak kun deemee cinaba mureefii fideef jechuudha. Hoggaa kana fidee hoggaa kennuuf, abbichi qabeenyaa kun gaa irraa fudhatee cinaba san hoggaa dhandhamee nyaatuu eegalu, namni ni dhangaggaa jechuudha. Aboo, kun ni dhangaggaati, deemiiti kun hin mi'aawu, ni dhangaggaa, deemiiti kabiraa naa fidii jeen. Ammallee lammadii deemee muree hoggaa fiduuf, ka lammaffallee numa dhangaggaa. Sadaffallee deemboo, kunis ni dhangaggaa, kabiraa naa fidii jeen. Ka yeroo sadaffaaltillee deemee hoggaa fiduuf, sadaffallee numa dhangaggaa jechuudha. Hoggaa kana maal jeen? Ati amata meeqa guutuu ooyiruu tana akka eeyduuf si godhee, ama meeqa ooyiruu tana keessa turte, akkamitti timira dhangaggaa of hin dhangaggoyne adda wallaaltaa jeen jechuudha. Hoggaa kana Mubaarik kun maal jeen? Yaa gooftaa kiyya jeen, yaa obar, yaa abbaa qabeenyaa, haati ooyiruu kanan na ramadde, ooyiruu tana akkan si eeguuf hatti na goote, akkan sii tiisuuf, akka si jalaan hin balleessineef malee akkan fuudhee qabeenya kan kee kana balleessuuf, akkan nyaadhuufi miti jeen. An aman meeqa ooyiruu tana kaniin eegaa ture, aman meeqa kan as keessa ture, takkaa guyyaa takka afaan kiyyaan dhandhamee hin beeku jechuudha. Hoggaa kana qaalichi kun ajaa'ibee, idaa namni zamana ammaa kanatti akka Rabbi sodaatu ni jira, namni idaa taqiyyiin akkana, namni sodaa Rabbi akka qabu ni jira jee ajaa'ibee jechuudha. Hoggaa kana ajaa'ibee qaalichi kun maaltu yaada akkamtu keessa dhufe? Intala takka tadiin irra guddisee manaa qaba. Intala xiyya tana nama qaceelaa akkanaa kana, nama Rabbi sodaatu akkanaa kanaa kennuun qabaa jee duraanuu niyyaa akkasii qaba ture. Hoggaa qaalicha kana haala isaa kana, Rabbi sodaatu isaa kana, amaanaa eeguu isaa kana hoggaa argu, maal godhe? Ni mari'ateen jechuu Mubaarik kanaan. Yaa meemu, yaa Mubaarik jeen, intala takkan qaba tan Rabbi sodaattu, tan imaana qabdu, tan inni naamusaan mana guddisu jiru, ta badii takka hojjettee hin beekne, intala akkasiitiin qabaati. Mee akkamii, nama akkamiif hin kennuu qaba? Naan mari'adha, sinin mari'adha, mee mala naa dha'i jeen. Hoggaa kana Mubaarik kun maal jeen? An waanin siin jedhu jeen, yeroo fuudhaa horuma keessatti namni haala afur yookaanuu amala afur qabaa jeen. Yoo zamana duraanii halaallu taate, zamana ergamaa Rabbii sana alayhi salaatu wassalaam, sahaabotaaf ergamaa Rabbii faan diin laalanii, sodaa Rabbii laalanii, amaanaa laalaniiti walii kennanii, wali fuusanii, walitti hoorumsiisanii jee. Yahudaa fi Nasaaraan immoo kun qabeenya laalaa, kun immoo bareedina laalaa jee. Ummanni Qureeshii yookaan ummanni mushrikoonni garagaraa wanni isaan laalan, warri diin hin beekne, ummanni jaahiliyaa jechuudha. Wanni isaan laalan nasaba yookaanu gosa laalanii je. Intalti sun bar intala gosa abaluuti, intala shanyii beekamtuuti, intala shanyii jabduuti jaaniiti intala ta'us gurbaa ta'us wanni isaan laalan shanyiidha je. Zaman ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaamii fi sahaabotaa san immoo sahaabotaa fi rasuulli diin laalanii ati afaan kana keessaa ka sii tahe maraxadhu ka sii tahe filadhuu jeen. Hoggaa kana maal jeen? An kanaa ta'e ka akka ergamaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam sahaabonni itti hojjetaa turan saniiti. An amma nama akkasii immoo nama haala akkasii san qabu nama sodaa Rabbii qabu suman argee intala tiyya tana sumaafiin kennaa jeen jechuudha. Hoggaa kana gaa ajaa'ibee akkamitti intala tan ta'e tana tujjaara abbootii qabeenyaa meeqa ka didde ilmaan mootii meeqa ka didde akkamitti intala tan ta'e bareedduu qaceeltuu akkasiisan tasan waan fa bira intala tan ta'e akkasitti naamusaa mana guddifte ati abbaa qabeenyaa taate intala tan ta'e taa intala abbaa qabeenyaa san akkamitti naaf kennitaa jennaan rakkoo hin qabu jeen an amaanaa nama eeggatuu fi nama sodaa rabbi ee qabu nama kanaaf hin kennuu barbaada intala tiyya siif hin kennaa jeen jechuudha. Hoggaa kana gaa abbichi qabeenyaa kun ka'ee mana galee haadha manaatiin mareete. Hoggaa haadha manaatiin mareetu intala teenya tana gurbaa horuu teenya eegu san mubaarik gurbaa jedhamu san gurbaa saniif kennina. Gurbaa sun nama rabbi sodaatu nama akkan qaceelaadha. Nama yoo wali kenninallee intala tana karaa sodaa rabbiitiin karaa qaceeloo irratti karaa nagaahatiin wajji jiraatani nama akkasii sanii intala teenya ni kenninaaf akkamii jennaan haati manaatis gaa nama qaceelaadha namni rabbi sodaatu maal jetteen an rakkoon qabu gama kiyyaahi micoodhan sii mari'achiisaa jetteen jechuudha. Deemtee micoodhaan mari'atte abbaan kee akkana akkana ja'ati akkami jettaa jennaan an eega rabbiitii fi eega rabbiitii fi rasuulaati ajaja eenyu kan ajaji nan godhuu qabu ajaja keessan lamaani nama isin naa jaalattan naaf tahaa jetteen jechuudha. Hoggaa kana gaa gurbaa sanis yaamanii intala tanaa wajjis wal agarsiisanii akkas inni haa wali godhan jechuudha. Duuba jara lameen kana jidduudha Mubaarik kanaa fi Mubaarik gabricha kunoo hojjetaa qaalicha kanaa ture kanaa fi intala qaalicha kanaa har'aan tana rabbii walitti fide kana jara lameen kana jidduu eenyutu argame jennaan Abdallah ibnu Mubaarak. Abdallah ibnu Mubaarak kan jedhamu aalima islaamaa guddaa namni yeroo hadiisa himu namni yeroo daawaa godhu aalimni fedhe daa'iin fedhe kan afaan hin buufanne Abdallah ibn Mubaarak akkana akkana jee kitaaba isaa keessatti akkana akkana jee ja'anii Abdallah ibn Mubaarak nama seenaan isaa kitaaba meeqatu barreeffamee hin dhumne nama aabida mujaahida qabsaawaa abbaa qabeenyaa miliyeenara yeroo sanii kan diin isaatiin jannata bitate kan diin isaatiin kan qabeenya isaatiin jannata bitate ilmii isaatiin beekumsaatiin jihaadaan waa hunda keessatti nama toppii ta'e nama cimaa ajaa'ibaa san nama akkasii santu jara lameen kana jidduu argame jechuudha. Hadiisa keenya gaa kan irra dhaabbannee irraa haasa'u jiru man taraka lillaahi shay'an awwadahu Allahu khayran minhu nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbiif jecha waan takka dhiise Rabbiin waan san caaltu bikka buusaafii je. Mubaarak namni jedhamu kun abbaan Abdallaa kun gaafa ooyruu qaalicha kanaa eegaa ture san sodaa Rabbiiti jecha cinaba hanga silaa dhandhamee waa xiqquma afaanin nyaatu san sodaa Rabbiiti jecha dhiifnaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa intala qaallicha taniitillee isaaf kennee qabeenya sanillee boodara dhaa fudhatanii akkasi qabeenya sanii fi intala sanillee akkasi waliin argate jechuudha. Rabbi jecha inni xiqqoo san dhiifnaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan kana caaltu waan san caalu Rabbiin bikka buuseef jechuudha. Kanaaf gaa naafi isinillee daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo nama Rabbii jecha waan hamtuu ta'e waan Rabbiin jibbu hunda dhiisee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa fi aakiratti illee waan san caaltu bakka buusuu Rabbi nu haa taasisu. Sagantaan teenya tanarraaf qabannee dhiyaanne tana fakkaatti. Hanga sagantaa biraatiin wal agarrutti wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.